posti gora hundi keessan yalla guddochi namni kuma lama hundi keessan share gora riyaa keessanii qaqqaba share gora adabbii tokkoffaa doktar jabada mana adabbii ni kafalla adabbii tokkoffaa qircaa habba sadii nyaata. Guys, hundi keessan jabaadha. Iltara kiyya abdii kutee tiniin bahimoo bituu deema yoo. Hundi keessan wayinee. Guys, taaptaa godha hundi keessan yalla taaptaa binas keenya. Isaan caallee jiraniti. Hundi keessan taap godha faamil. Taap godha hundi keessan. Dabaltaa godha kuma sadi seenaa agarsiisaa. Kuma sadi seenaa agarsiisaa. Dabaltaa godha faamil. Waan ilillee godhan laatan ilillee godhan. Hin qaban. Namni kun inni akka naati. Caala waan hundaanuu isaan caala guys. Waan hundaanuu yaada Naasu, Samira, Sabriye, Naju. Wayne abdee kiyya mangisti kiyya koy dabilina banamu goota ko. Ati kan Dabali please namoota. Gifti ke arraba ki boonana ko waan dubrummaa badeetira kama wiini dabi jaa kana balleessi goota ko. Goota taati ni dani abur oromoo iyyisiis. Faashinii fide. Jabaan doobdee kiyya soddaa taanalle. Family dabalidha. Dabil soddaa mana jira. Dabil guys. Soddaa haarawa jira usii jaarsi kee moofe. Dabalidha. Abdee kiyya jabaa dhukanan qaanfachiisini mata soddaa jennee akkatti waamne. Biini! Yete daachuu. Jabaa dhuga. Dabilii kana jabaa taalamaa biqiltuu takka kuma lama taati. Waraana Soddaa kaallitini. Abdee mangisti. Nemko soddaa gargaara. Haala soddaa gargaara. Mannaa taachuu soddaa akka malee taane wallahi. Isma qofa jira wallahi guys. Soddaa kiyyattaa maal abbaa kiyyattaa. Amma haala kanaan soddaa taana reeshi. Guys fayyadama. Haala mo'atamtu. Kanaan mee akkamiin soddaa taana rabbuma keetti jedhe nuti soddaa goota beeyna. Intalli kun as jala laaltee faashinii qabattoo itti galchitee badaa jirtiin harkaa balleessite ijoollee guutu. Bakki soddaan mana jiraatara yaagaye wallaan biyya si nyaata. Hello guys. Thank you so much. Yeah, doctor. Harka kanadhu. Naabo. Yaasmoora giftii dhugadaa rawar soddaan haarofti fayyan qabdu. Doctor harka kanadhu anaatu sinjee wayitu gabbuu deema mana kanatti. Allahu akbar kabira. Wiini tuqina amadayoo adiin boonne anaatri iyyuu bitiyaata. Taragaaga no aያስፈልግም. Because in barbaachisu amma. Qoy xiqqisho. Haati firoo takka kaardii nyaataa furanne. Thank you shib. Thank you so much. Guys follow na turcha hundi keessanu. Bada jala na haati firoo takka credit kaardii furanne rabbi jala leenca kenna. Ayyette. Gubadde angillee mo'atamu itti Guys meeyyaadha. family follow na Namni turcha. wajjin nyaata akka biyya alaa gaaraa qabdu isi ammatti diyaaspooraan ho'an. Abdee Kanaada naadha firooti credit kaardiin kennine. Follow turcha meeshin isini godha. Gubadde wallahi. Hin kolfinaa taappii godha yookiin sharitti godha. Kenniteefii jirti sharitti godha kaayika kenniteef leecharratti gadaa qabdu dhuftee. Jabaadha faamili. Gilaafii hin qabnu yoo mo'annee gilaafii qabnu. Bobbaas wal gargaara wallahi. Garaagarummaan jiru xiqqoo kuma lama qofa wal gargaara garaagarummaan jiru. Guys taaptaa godha. Taaptaa godha family. Ammallee Hundi keessan taaptaa bin hin jiranii warri mana aslii guys.
maal jirre boo taabtaabii kokkeetti qabne abibti tara gaggainurraa ijoollee kiyyarra waan tumana ta'un beektu. Thank you, my family. Thank you. Ani bakka iddaan yoo badas mi. Thank you so much. Thank you. Thank you, Allah. Afurtami afursa galtami lama to kuno kana yo taabtaa gura isin jemna tageetta sira amma moone wallahi ladi arkitani taabtaabiin keessan akka itti fayyadu arkitani guys arkitani meegista ka hin dandeenya jaar ko finda afurtami way rumote giftara raakasate warri taabtaabii hin dandeenya jaagista harko fida warra manaas ya manditi ya wallahi yalle amma dandeenya kalbitana chaal Ahmad takka duwa Tiin dhaggeeffadhu wanti hin qoosuun qabne osoo heerumee jechuun qabdu si galee jireenya keetiif kan boodaatiif illee ta'u jechuudha. Qoosaan waa hedduu namni waa hedduu ni qoosa garuu namni ofirratti hin qoosu yaa. Yaa jechuun lubbuu barii amma sammuna kana miidiyaalee isheen jiru jaarsa keessan hedduu qanya sabeetta miidiyaan isheen naan jedha uffata babbareedoo uffatee sadii immoo deemti silkii hodhii irra dawwatti as kennu. Bakka akkanumaa isaan godhu sirraa biraa deemaa odeessi. Harar guma wayyaa dhiiru marar dhiiru. Maal? Haala bira teettee akkasitti Jechuun san seen caqacha kana argeen teenya. akkam jechuu Niin deemaa isi biraa jaarsi kun na caqacha kana. warra Arsiiti Arsiid. si caqacaqe namni duba namni jaartii ofitti hin hinaafne dayyuusaa jetti bara amantiin teenyaa'u. Hinaaffaan gosa qabdii ban lubbuuti. Jechuun namni hinaafuma qabaree jaartii ofitti yoo hinaafne akkamitti ta'a? Hinaafuudha garuu hinaafuun aynata hedduu jira ta'a. Si balleessuuf sitti deemuudhaaf. Ishii lubbuu qanii sargii xiyyaa meessitoota hamaan naaf iddee dhufte Dubaay. Qanii sargii guddaa ji'a lama jaarsi dhiyyeen dhufa ji'a lama booda wala irraa. Hono walii kuu deemtanii mire? Naa waliin deemtu qofa. Yoo hedduu na caqacaqe nama waliin hin taa'u. Yoo ammoo haala isaa sirreeffatee jedhee rakkoon qabu. Walii kuu deemtaree amma akka ati dubbattutti. Naa waliin Mee gurbaan agarsiisin ilaalla. Gurbaan asin jiru kaa lubbuu haanaadha jiran jenne. Suuraa isaan agarsiisi mee biyyoo jaarsa namaati illee sirraa ilaallaa sutti miidiyaa irratti. Hindoo isin post godhe yoo jaarsa keetee post godhe. Nam poosatiin yoo siin jee rakkoo biraa qabaa beekadhu. Namni jaartii ofii amma dhooyisa ol galchan obboleetiti. Yoo waata kan qabaanne wannummaan ol dhooyisaniif ol galchaniif hin jiru obboleetiyya. Amma meeshaan bika keessanii sossootiin kun ilma namaati miti. Baasii gadi ilaalla. Walitti baxabbaxee bultii namaa yaa rabbi naadhisetti. Intal Dhugaa jettee maayikii arra poostiin galgala irra dawwalaa bakka poostii irra dawwalee jechuudha. Poostiin godhaa jedhaani yoo inni lakki jedhe akkuma maayikiin jette kana. Dhugaadha wallahi laazim dhugaa jette. Inni nu wanni miidiyaa inni feemasa hin taane qabalee keessaa fi mazzagaayaa keessatti namni ganda keessatti qofa beekamu miidiyaa irra nan baasinii yoo siin jahu maal jechuudha? Dhiirri tokko nan baasin jedha. Dhugaa jette. Nama feemas yoo ta'e feemasiin jarjaree waa godhuun fedhu itti aadaa obsi malee manan takka ol baanaan miidiyaan guutuun bakka maqaa fuudhan waan ta'eef feemasoonni yoo kee rakkoon hin jiru fakkeenyaaf siin jee yoo qoy naafadhullee siin jee si galee nama feemasii hin ta'in lakkoomsaan beeku tokko suuraa yanan maxxansiin akkamiin jaati kun fooloo dila kana qabdaa maxxansiirraa sirbi. Dhugaati. Amma dhageeffaa wal mareennaa. Dhageeffadhu. Edanurran ni dawwalaa. Anu kayya tokko amma poosti godha. Dubartoonni as jala amma poosti godha. Maayikii dhugaa keetti wallahi jedhanii barumman. Dhugaa poosti gootanii jechuun achiin gizee poosti gootan. Wallahi nama na poosti gizee gootan.
achi jalaa ni dhufti jechuudha. Jaarsa kiyyattee dhufti takiin firiindii kiyya tokkiin maal akka achi inni dhufanii innis maybe achumaan blocks godhuu danda'a maybe si waliin jiraachuu danda'a jechuudha. Achumaan adda beekta jechuudha. Nama footoo post nan godhin asla namni si jaalatu tokko profile namni ati jaalatu tokko namni si jaalatu tokko yoo ati just Facebook irra profile gootee silkii irratti illee screen irra illee godhattee numa jaalatan maaliif nama si jaalatu mi bakka amni haal namatti hoddan jedhas jaal profile godhachuun maal rakkoo qaba jaarsa kee kan rabbi beeku kan ollaan beeku biyyi beeku yoo ta'e friendii kan kee kaganaa wal fuudhuudhaaf deemtan yeroo kan kee gizee kan kee itti fixxe yoo ta'e wannummaan gola keessatti ol dho'istuuf hin jiru obboleettii. Okay, amma maayikii dhageeka akkana goona. Akkam godhanii beekta? Anaan nama baay'een na fadaasi. Yaani nama baay'een beeka. Na jalaa fudhatan fa'aa jaanii baran tokko baranii kun mana yaadne taasisa bandaallachoo. Jaarsa kiyya na jalaa fudhatan jaarsa kiyya hin bee post hin godhu na jalaa fudhatan jaartiitii yaa manaaman. Aslan nama duraan haayilaandii qarshanii namni fuudhee deemu maaliif fidda gudura? ያ የሆነ ሰው የሚነቅጥሽ ነገር ከሆነ መጀመሪያውንም ከሱ ጋር አለመሆን ነው። ትክክል ነው። አማ ይደኑረኒ እንደወላ ሰንዘራ እንደ ዴሜ ሳዴ ሙጋይስ አት ደግሞ ኦፊና ጄሳ የተሰየውን ይሰደብ ያማ እንጃለላ ላመለጂስ ማሊፍ እንተው እንጃለላ እንዴስ ታጨል ሶላ ናምነ ከታና ተወንጀ ስለማን አረብሽ ተካከን እኙ አሻንጉሊቲ ተከን አርኬ በላምቡቴ ዱበርቶኒ ዲራ አብጀቴ ኦፉቴ ላላ ፍሩ ቀብደራ ፋትዋን አከናቴ ፍሩ ኦብላንዱ ማይኪ ወይኔ ወለጊ ፈደ ኮፍላንቲ አማ ከነጎ በሰንደራ ገልገለ ረኒን ደወላ irradda walee jedhee maal godhani beekta akkana bakka bareedaa kiyyaa ji'a lama kan adda turra poosti subaati yaafte tolette qabaabare poosti suwwadha jedhan yoonni na dide anu argee kooflee reefun tan argee kooflaan najjit wallahi dhugaadha war no of ajjeesuu waan akka of ajjeesuu namni tokko laal jireenya keessatti waliin jiraachuun adda deemu numa jira si galee wanti of ajjeesuu fide hin jiru wanti dammoo of shakkaa na jalaa fudhan na jalaa deemti. Jaartiin tiyya namni na jalaa fudhate jaarsa kee namni na jalaa fudhate namni jiraatu hin qabu jechuudha. Namni yoo qofee numa deemaa namni yoo dabbareen yoo bakka wal ta'u deemaa atis ni deemtatis okay kuni jiru.